Ambar na dhibaa bar. Of kabajii ምናምን warri jettan, fuulli kiyya, lipstickiin kiyya, makeupiin an dibadhee dhufe kiyya maaltu isin galche? Jireenya mataa keessanii jiraadha. Feetan na jibbaa, feetan na jiraadha. I don't care, care hin godhu. Naateen dhufe, naateen dibadhe. Maal rakkoonni keessan? Maakii. Bareedduu. Akkasuma. Biyaansi biyaansi yoo adda viidiyoon adda waltee akka taate rakkoon hin jiru si malee. Garuu ammoo yeroo asirra dhuftee akkana waan akkanaa kana fiddee prank jettu, yoo namni waa siin jedhe garaan nan danda'u yoo nama namni kennu kun baay'ee dafee nu hubatu waan akkanaa. Qoyaa, nama prank si godhaa hin jiru, dibadheen dhufe barisuma, dhugaa rabbii maali yoo? Ta'ullee ችግር የለም. Ana prank barbaadde na godhu. ግን ደግሞ waan akkana kana amma namni yoo barbaade fatoo fuudhee maal jedhee waa Haati haa godhatarree maali? Way uumamni kiyya akkana makeupiidha malee abbaan fedha, I don't care, waan akkanaa laalii waan xixiqqaa. Haa ta'u baa ta'ullee ቢያንስ ቢያንስ amuraatii miti አልችልም. Akka namni sun qoosu hin barbaadu. Inni nattaa'i kanan beektu. Okay, amma akkamaa ta'u? Deemni qabdu siin. Na kadhadhu. Deemni. Uff. Marubayyuu dhiqadhu deemi. Maashaallah. Maatiin illee kunneen an akkasitti illee qirna hin jiru. Garuu ammoo yoo namni Sitti deebi'a qoyaa. Mari'attee dhufu biyya deema. Malee namni taphateetuma haga ijoolleen taphattee taphattee quuftu. Eenyu malee akkas jara dhiqattu hin beeku. Nu kabajuu keessaniif, akkana waan nuti jenne nu godhuu keessaniif galatooma. Akkamitti ibsisha? Rabbii isin nu sodaadhaa, mee ilaala. Ilma namaa. Mee ilaala, mee ilaala, mee ilaala. Faaya Rabbiin uume fayyoo intalaa bifa qofaami haala fi amala oromtitti jalla shanyii siin bagaalaa maqbiraati. Mangisti. Hello? Maki. Yaa. Dhaga'ama. Reefuun tana mangistiiti waan muudii ansi qabachuu jiru akkasitti bakka namaatu maqaa biraa cina barreesse saniin ani bakka namni maqaa irra barreesse saniin haa balu jee muudii miti, okay? Mafira. Suma ol beeku wallaallaa. Anta makfiraa keessatti waan mana qaraatii jiru na fakkaata. Mana qaraatii makfiraa na jira. Hedduun jaalladha bar makfiraa. Of course, maqaa keetii jibbuu qabu. No, no, ni jaalladha hedduu hedduu. Namni akka na yaamu hin jiru. Okay, na dhagaye maakiyyee. Laala, amma akkanattuu ni bareeddan. Urjii fakkaattan. Garuu reefuun tana wanni ofii dhugumatti akkasumas sargii deemnee dhufnee naan jette qophii wayii. Dhuguma akkasumas dheetanii dhuftanii, maakiyyee? Yaa. By the way, Wallahi. Interview Wallahi akka mana wala seenan daqiiqaa takkitti hin turre, akkasuma liivii gaseenne, wallahi jechuun jara bira seennu malee hin bullu jenne. Daawwititti fin agarree gisee deemtan. Wallahi uf laallee baanee dhandhee deebine wallahi. Gasi sin jee sunumatti tole. Eh. Bakka wanni isin jaalattan nuu ta'e borus akkasitti baddaa wattaa. Kanarraa miincite kaatee. No bakka yaada jechuun akkasii duraa waan biraan kan godhuuf jecha akkasii jajallifattanii ta'e erga akkasitti qophiidhaan deemtanii dhuftan. Nuu ta'e borullee akkasitti nuu qotta. Warra as jala nama arrabsitan gowwaan ta'inaa haa. Akkamitti deemsishaa? Wanti nama arrabsan hundi Jalaa isiidha waan jiru jiru warri acaqasa warri horii daree kiyya qabdan. Maqaa maakii namni badaa tokko asii kaasee kan waan jedhaa jiraatu jiraate block godha. Homa takka hin barbaachisu block bichaa godha. Isinii galee akkas jedhiini akkana jedhiini akkas haa taatu akkana haa taatu maalidha yoo sii ta'e taa'ee ilaali yoo siin taane dhiisi deemi. Isinii galee katamacha tataqamu yoo sitti tole dhugaa taa'i yoo sitti hin tolin yoo si dabbare bahe namni akka fedhe uffatuu mirga isaati. Si galee si galee warra komantii jechuudha. Waan biraatiif miti ani isii walitti aareeti miti kabaje. Nama waa jedhaa isii waa jedhaa jiru santu na aarse jechuun achi jalaa namni waa jedhaa ni jira. Isiin fuula aarteennaan santu na aarse malee waan biraatiif miti. San beekuu qabda. Waan biraa yaadina. Block narraa godha. Waan ofii maqaa wal balleessuu kanas dhaadhaabne naaf tola. Gaashiftaa Abi maali qoyate wanni fiigaa ooltuuf? Haa achi beessuutu maasa'uu barbaadetti malee waan biraatiif miti. Okay, karaa gidduu karaa gabaa bakka. Adaba rakkoon hin jiru isinii adabamna jedhe. Yaa warra nagar tafattara waan akkasii naamna jedhee warra yaaduu deebii kennaa jira. Sanuma malee waan biraatiif. Saayinsi ho'ee. Karaa daawwan jaabu. Akka das jee ilaaluu obboleessa. Baga gijee bishaan yataabbat baga moo haga heeti baga falmata. Wallaahi. Baga hinaaf taate isaanuu hinaafe sii bilbilaa qoy. Qoy sii. Waan ofii kami silkii qabaatin naan jettee warra. Ti erguu naan jettee silkii. Mana haa nyaatu. Baga si godhe si tolche. Si tolche baga block si godhe. Ani ammaan booda namni as jala deemtanii abaluu block na godhe naan jette isin tolchee malee deebisaa biraan qabu. Cuuf akka inni bareedu. Abiin walirraa bareeddanii uffanni ati qabduuf xiqqoo ol fakkaata. Ibsishaa. Laura asti bannatti wanti Laura bro. I'm sorry to say that kitaaba keessan fittanii yoo haasofte natti tola. Hin qaxxaamna garuu ማውራት ፈለግ አይ isiin qayyartee. Taqatumaa. Jabattee akkana qayyartee dhufteennaan waan saniif aari ምናምን itti fakkaate akkasi saniif hin aarri jechuu barbaadeeti. Kana aarsi Yoo nama. nafti ibsaan bar dawwalee saniif hin aarre inni waan biraa aare. Atumaa waa balleessee block si godhe. Isin maaf hin dubbattan ibsa ammaa kimmee nu biraa bayaa bakka. Bayaa kophatti isin dabbaree jira. Maal nu dabbara ibshaa sorry Kophatti bayaa dhugaa rabbi seerisi isin hin jedha kophatti bayaa fixadhaa kootta. Homaan taane maali? Naaf isin homaan taane. Walitti aarru tokko isin gara keessan deddeebi'aa jira osoo Yoo kolfitanii nuti dhugaa rabbii walitti naarree barra xiqqishoo wanni teetiin. Na caqas naaf isin walitti na aarre. Wanni na aarse isiin aaruu isheentu na aarse jecha namaatiif jecha isii aaraa jiru santu na aarse malee nama sanii. Argee barate waan aarteef naa himtee miti bars naa himtee miti waan aarteef. Akkuma warra miidiyaallee baruu qabaleeti. Argee bar isin gisee akkanatti jettani warri nu jaalatani maaf akkas taate hayyi jedhanii nuuf gaddan. Kan nu jibban ammoo kan argaa kennaa wal biratti nu hin feene nu arfan kana bara akka nama mootummaa akka wannoo tokko Mooditara ijoollee qophaa'anii nu laalutti jiran ammoo hin gammadan. Kan nu jibban ni gammadan. Argitee kan nu jibban nu gammadan. Anamma waan itti amanee uffadhee miidiyaa kanarra dhufe, waan itti amane osoo abbaan kiyyaas dhaabatee dhiisi jedheen dhiisu, itti amanee naa ta'a jedhee uffadhee dhufee jennaan jechuudha. Waan barbaade shaashii tana qullaa lafa kaayee yoo dhufe, rabbii kiyya gubbatti hin sodaatin, abbaa barbaade namni nan dhaga'u hin jiru, abbaa barbaade jechuudha. Rabbii gaditti abbaa kiyyaa fi abbaa manaa kan koo nan kabajaa, nan dhagaya waan isaan jedhan. Because waan hamtuu nan gorsan, waan hamtuu na wannon jedhan waan ta'eef jechuudha. Isaanirra namni natti aanu hin jiru. Abbaa manaa kiyya caala, abbaa kiyya caala namni natti aanu. Akkas godhi, akkas godhi, akkas jedhi, inni uffata akkas godhi naan jedhee. Nam tokko naan hin jenne, anaan illee. Waan namni naan jedhu hin beeku. Abbaan fedhe waan fedhe jala haasa'uu danda'a. Waan ofii itti amane bicha akkana godhi, akkas godhi hin jedhaan. Si galee akka fedhe ta'uu illee, akka fedhe illee taphachuu hin dandeessu. Giin baay'ee kowantii ilaali. Kowantii ilaaltee naan namni baay'ee jira, si galee. Anin jedhaani barmaakii an ibsa kophatti illee Osoo maakii taa'u sammuna kana akka maal taatee antashiin isii gara koomentii deebifte hin beeku malee, ani maakiin koomentii Ciqilfadhu, akka nama caayaa taa'ee qamahaa jiru ciqilfadhu, isiin ammoo waa mataarra kaayyattee eegutti hawaasii fiddu. Haawustaa. Deemii ciqilfadhu. Ati qamaataa ciiftee Akka jetteettee nama qamaataa caayaa ciqilfatee eeguu Sii keessa dura qamaa dhaabdee waa jiru gootee nyaata mataarra kaayyattee hojjaan sii fiddi. Waliin haasoftan, conversation gootan, deemu. Asuma ciqilfadhanii waan rakkoo. Achi siqi malee asuma ciqilfadhu. Ijaaf gaarii miti, kootii uffadhu naan jedhe. Yaa waa firra buusu, waa firra buusu. Ati natti himtu waa teetta. Maal ofii maaki jaarsa keetiif gaa hojjaa adii aannanii tan maal fakkaata? Qiinxaa kana kan dhadhaadhaan akkasi gara gaggale. Fuudhii geessi. Faamilii teenya taaf godhaa ka jabaadhaati akka duratti. Qeerroo. Reefu maal waliin jenna? Sadi. Dadadadaa gootanii dhiiftan taasise wallahi. Sadi qofa dadadadaa gootanii dhiiftan. Harka sadi sadiitti as kennee miidhaa taaf yoo gootan Laal. ofiin deemu. Dadadadaa dan. Amma laala, waan takka 80n namni tokko bana, waan takka 80 onnee takka jechuudha. Guys, min tap tap godha. Onnee takka. Lubbu'ee. Onnee takkaan guys, onnee tokko namni speech challenge bana. Ciqilfatuun akkanumaa misi. Ee. Achi siqi malee, garuu bakka mul'attu akkana ciqilfachuu kee guututti. Amma barna uummataa jiru fakkaata. Guutuu. Qaalii namaa, thank you. Kunoo. Yeah. Tap tap Yalla, godhaa. okay, yalla. Wal gargaara. Maal isaa hundi nyaatan hin jiru mal. Intala cufattee ofii guuraa jirti agartaniisi. Eh? Bicaa kee jaarsi kee kee eeguu keessa dongoraa oole guyyaa. Ofii nyaatti teette. Sirraa dandamtii bar, sirraa laalti akka mi'aawe akka tolu. Hayi, dandamee ilaalee. Soogidda laalaa jira bar, soogidda. Tap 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 tap. Soogidaan sii fidee dhufe. Harkaan tap tapii hin dagatinaa. Ani beela'ee nama teettee dadhabda. Cime haasawaa gaa, haasawaa amma maakii gaafadhu ooyiroonni Abbaa akka sanbatee Akkanummoone, akkanummoone. Eeyyi, haadha sanbatee, maal jetta? Akkam nayyaanne. Abboo, maal si yaada isaa kana qonni na ajjeese ati immoo waan akkana kana gaafatta? Akkanummoone tap godhaa. Siyaadaan olee waraan nyaataaf gannaa dabruu dide. Ati maal rakkatte? Haadha ka aduu keessa oolee galu. Manuma teettee na yaaddatti. Wal jala jirra, akkanummoone. Abbaa sanbatee Hoo, haadha sanbatee. Hojjaa kana Amma yoo na dhiiste hoo? Hojjaa laali, hojjaan sii fide laali. Dhugime. Taatee adda adda har'a. Dura ijoollee keenya wallaahi kutannu dura. Maal adda adda jedha? Aduu takkaan na gubee akka na ajjeesse malee, maal adda addaan? Aduu. Okay. Fooluma naa godhaa miti kana, fooloo naa godhaa. Nayyaanne abbaa sanbatee. Waan aduun na gooteef. Yaanni yoo kee yaanni kee irratti dabalan aduu san keessaa hin gala jettee addaati. Gift yaadalatu. Thank you. Galatooma hundi keessan. Jaalalli beektaa? Fooloon sii meeqa dhaqee bichoota? Ah, bara amma kun waan yeroo awwala awwala si gaafa si Tolu barmaata. Waan ture gamana. An gisee inni kan hin fedhu baraan isa wanni godhu. Anuu isa qaxxa'uun fedhu. Duba gamas gisee baatanii eenyu qaxxa'u fachi dheetarree? Natti kutan. No, sanii miti bar. Ani jechuun makitu wannoon fedhe malee bar. Ani jisma. Ani asii achi taa'ee si Abbaa qaxxa'uun fedhu. sanbatee. Let's go do it. Irraa mudhiin qabattu ati hoo waan Haadha barii ta'e. Fannaa tap tap godha. Ollaa ollaa duraan ollolu bar maqaa walii yaamu bar maqaa walii yaamu tarrabaa walii yaamu gisuma duraatu. Bariisa kana rabbi si haa dabarsee akka jirtu osoo tolletti maal godhuuf nama lallabdee dhaabbattee. Dhagee kushaasha ulaa kiyya dura maa keessa? Silaa mana kee hin xareetu kushaasha ulaa kiyya dura maa keessa? Lakki qoshaasha ulaa tantee dura kaayan isimatu qoshaasha qoshaasha ulaa tantee dura kaayan ka. Narraa kaasi gaa amma durumaanuu gisuma hundaa hiraan na buusee jirta kushaasha na daraa kaasi tafi. Yaa namitti kana amma Silaa jalaa dhaqa. Dhagee yookiin gabbayi akka dubartiitti gabbayi wallaallanna. Wannummaan kushaasha ulaa kiyya dura keessuun maali? Yaa namitti batata abbaa manaa kan kee nyaatte abbaa manaa kan keetu kan nyaate si jedhani batata fokkattu bifa bifa mataa miila hin qabne. Maali jaalan beeku naarrasti. Anarra. Mataa miila hin qabne. Anarra. Maal maal jedhaa yaada arrabsite sitti moo? Ittiin ibsishaa ittiin. Haati ambassaa barfirraa beekti dubbachuu. Jaarbaliloo arrabsi. Naarrabsite naanta. Jaarbaliloo arrabsi. Maaliif arrabsite? Akkas gaa jaarsisiiti moo akkam? Hin beeku gaa arraba Nama kana. fi likkii galcheetis likkii galche. Bakka waan biraan waa dabaan danda'u waan arrabaa kana beeku. Yoo wal arrabsitanii bar tarrabaa gaa wal tarrabtan arraba odoo hin taane. Haay wal arrabsaa jirra barama. Noo isin jijjiirradhaa gaa tarraba jijjiirradhaa. Waan biraan. Wayi waan dhufe. Na arrabsite. Ani hin danda'u maal jedhaa na arrabsite. Wayii waaqii. Jedhana. Naarrabsite maal jedhaa nyattee gara isaa asxidde. Ibsisaa gaafatte alla arrabsite maaliif jaani? Natti miidhaan. Na arrabsite maal jedhaa? Ibsa akka lafarraa jiin hin jettuuni. Sitti muu jedhanii dhiyeessa qabdii itti nadhu jedha. Ittiin maa jaani bar. Anka isii rakaa isaatiin na kofalchiise iyyuu dhiirsa qabdii itti madhu. Isa arrabsi jeen malee ittiin madhu hin jennee ni bar. Lammaffaa bar dhiirsa qabdi abbaa manaa qabdii isa himadhu jedheen. Deemaa waa hamadha ammayyee. Anka jedhu sila intalti warra abbaa ganamu suni dhaga wuccaa garii deemte maashaallaa jireenya irraa jijjiirte argitee rabbi jedhiiti. Tantee maaliif hin erganne duba tanumarraa tanuma namarraa ma haasawaa oolta. Xiyyamaa deengadda hin erga jedhee jennaan paaspoortii baasee akka paaspoortii baasee fiizaan hin deebine hagammaa suuraa dhaabbata haga sadi erginee Addis Ababaa dhaqee dheengadda abbaan hin ganameedha bara waa as deebi'e maal hin argine as hin deebine bara karaa mee guyyaa meeqa karaa buleetiin jedhe Addis Ababaan kunillee hin fagaata akkuma darbite kana. Wanni manaa qabnu hundi qondhoon hundi itti nu cittee karama kana deemaatumaan deebiti deemaatumaan deebiti bira isiiti. Dheengadda fa'a Addis Ababaa geessinee achi dhossinee miti. Abaaboo guutaa! Illi guutaa malee illi guutaa. Ati micoo tante akkuma nama nagee alaltu micoon kun kun jaarsa tokko waliin olii gad deddeemaa hin ooltu. Obbo Sun eessumaa bar sun eessumaa bar maal taate sun Eessuma eessumaa. maalii dheengaddallee gara qabattee ilmoon tante akka naamusa abboota mana keessa ol galchitee eessa deemtu sun waasa deemtu miti firraa dhiisi. Muka muka irra muka mana mana nama irratti moona dhala. Ati uummata ajaa'ibaati. Dhala kiyya narra hamataa jirtaati. Dhala kiyya narra hamattaa. Maal gara qabatte wanni gara qabattu maal inni daa'imatti kichuu harmaayyuu hin baafne. Eega akkanuma itti ilmoo tante dheengadda ilmoo garaan isii achi gaha. Maali kubbaadha kan Garaan isii achi gahaa inni nyaatti gaafa nyaatte kan dhugde gosi bayaa fi garaan isii achi gahaa maal inni ilmootii narratti hamatta. Bayi barri gibbii kiyyaa narra bayi gibbii kiyyaa narra bayi. Dhagaye. Narratti hin Ilmoo nyaatin. tante kun tuuxi dura. Ilmoo tiyya harkitee bikka isiin Qonxoodhaa guddifadhee jira narraa bayi siin jedha bar narraa bayi. Kadheen gaddaa kubbaadha. Kubbaadha garaa Narraa bayi siin jedha bar narraa bayi tantee quba hin qabdu ta obboleetti tanteetii eessa jirti? Takkitti obboleettiin tantee tamiin manaa baaftee gurgurattee jirti argitee jirta ati obboleettiin tantee tam manaa baaftee gurguratte obboleeyyan tantee eessa akka jiran beekta bayi narraa bayi bayi nanaa Egaa haadha bariitee ilmoon teessumatti baate. Haala baatu lafa bayyi. Guys, wallahi ilillillee hin guunne isin jechuudha. Sanaaf dhaggeeffattan. Uummatuma ajaa'ibaa. Isin maal taate? Isin maal taate garuu maakii? Maal jettu ijoollee? Baatee ilmaan kee. Amrul ajiib wallahi. Arraba keessatti maki fiiddee ibsa biraa lattu. Jaarfadii loo. Ganamuun ma waliisa. Ahora bijaatti na deebisaa ibsishaa akkasitti. Habiibti kan keessuun ati hin argine sila wanna wayii bada maali ka jedhan sani tek tek maal ka jedhan san gubbatti arge intaloo faranjii takka dhengata akkana gad jedhee ilaalee ka'ee akkanatti jedhee akkanatti jedhee ka qixxee bahee kutu hin argine ati hin argine waan san. Afaan ትጠላለህ። Ammallee safarma dubartiin jirtu malee viidiyoo tokko hojjetee gadi hin possatu. Kan kee'oo hiriyaan isaa ol jee deema. Kan inni akkana gad jee deema mudhiin isa cabxee diidama akkas godhee diidama akkana fida. Kan kee nagarree kanamaa ilaalimme. Kiyyatti dhiisi kiyya beeratu moo. Kana kana jechuun deemaa sir? Beekaa akkana nama deemaa. ተጠረበ ይላል ተጠረበ። Narraan deebiftu? Irra deebisee bar waan jedhani Maal sirraa deebiste? Itti waan deebista. jedhani argine bar waan jabdu jedhani bar. Itti deebista. Itti deebisee akka ajaa'ibaatiin malee. Guys, tap. Thank you so much for the telephone wallahi. Ayyoo, thank you. Ayyoo. Ay, diichelli garuu qabda. Maal filatte ibshaa? Ababaa hin qabu waan biraa waanuma akka ababaa fakkaatu. Hin ta'u. Kanas qubee qubee fiti. Qubee godhe. Qubee Ee. Kansas. Qubee Qubee sana. godhe uffatte itti kenna. Ee kaa qubeellaa. Qubeellaa miti. Samoormaa. Qubeen asii ol. Tamarmaallee ni godhaa inni qixaatii sadii kenninee fi mana sadii keessaa tokko fudhatama. Ilmi sanii olii siin godhu ree maal rakkoo oofasanii. Maal fidee dhufe? Hin qabu waan. Akkam jirta? Dhagee qabdaa? Nagatooti. Wanni kun haati feete. Ilaash. Qoy backgroundiin irraa balleessaa tura. Iskiriina kanaan dho'isu jira. Instagram deechee leelgis. Waan ofii koo Wayyee. waan xiqqoo takka akana jaaluuf siin malaa jas numa qabi bakka amma. Namaste babuji. Galatoomii warqii fi ulfaata. Oh, moral moral guys. Waan kanaa olis siin malaa waan bareedaadha garuu kanaa olii gara inshallah. Haa banamuu jedhanii bari. እንዴ bani malee harki nu dhukkubee bar. Laal akka nun awwaarranne ni beeka laal. Harki akka dhahee yaa muudii ምናምን jettee laal aynafaam. Rabbi jeeti ililli TV irraa fiddee qofa hin dhufin ibshaa. Ililli TV fiddee hin dhufin. Maal fide kunin? Siime ililli TV gad jettee naan kan hin fedhu ani. Maal inni sila iPhoneidha. Qubee fide hin jenne maa? 16. Ka mormaa godhadhu ka mormaa hin filanne maal filatte? Hin qabu harka mormaa. Ammaa miti boru godhattee dhufta. Qixaaxa sadi filadhu naan hin jenne sadi. Sadii dhaggeeffadhu ka qubeellaan jenne. Dhiifatee siifadhu deema maakii dhiisi gaate. Ililli TV raan fedhu ree? Hai. Ililli Namuu qubee. waanuma qabu irratti Qubee sii sodaata. godhaa makuush dhiisi qubee sii godhaa raba. Fayyadamta, okay? Afaan afur baata wayi Faransaayillee bareedaadha tiitaadha. Takkaffaa Arabaa beekta akkatti jaa siifin hima. Maal naa himta? Afaan Arabaatiin akkaataatti jaa jecha afaan Naa himta san rakkoon hin jiru. Afaan afuriin fayyadame special godhe yeroo nan qaanyeessini. Rakkoon hin jiru. Ayyaa. It's okay. Haa waraafatanii booda. Qubeellaan guddoodhaa ibsisha. Haa ta'u, rakkoon qabu naa ta'a. Ilkeen ilkeen naqee qopheeffadha. Haa ta'u. Ilkeen Makii ol ka'i kaa, makii ol ka'i. Egaa osoo inni hin jeeyin ol ka'a. Ee kaa jimbiilfata miti deema. Qoyni haadha faaxee, please nu rabbashinaa, maal ta'e? Kai surprise taatare achi zuuri ከዛ as garagalta. Akka. Kai gaa. Ol ka'i makii. Hin dhageettu ishee. Waan ofiitiif fidee dhufu jira, okay? Waan ofiitiif fidee dhufu jira, maakiin quban qabdu. Waan ofii ati quba qabdaa, maakiin surprise godhu jirtu, okay, fiddee. ወንድ ልጅ ተረጋጋ። ማኪ As garagalee amma. Sagaleen jiraam? Oiga guys, maalis tajaajila dubbatu jira. Maaki koo bareeduuti. Wayyee. Fedha koo guutuu si waliin jiraachuu barbaada. Hedduu takka si jaaladha. Gaddaaf gammachuu maraa si waliin dabarsee danda'uu waan barbaadu. ታገቢኛለሽ? አዎ። Oh my ibsisha! Burcuqqoo cabsine taphachuullee baannu haa ta'u cabsine. Ilil jalaa jaran! Ililchi kaawwan ofii ililchi. Ililchi! Waan si Baamni hoo. Adeemu jennaan deemtee nama warra waan dhiisee. Eh? Adeemu jennaan keessa hoo. No, family biratti naaf malee ani. Ayi barra waliin baana deemte. Xiqqoo sun dhiisee. Dhaggeeffadha. Ishaan maal maal jennee sanidha. Eeggadda itti bilbilee itti bilbileeti isaan maal godhu jirtaan jeen. Salaxaan godhu jiraa jee. Hayi, nyaata godhuu ni beektaa jennaan salaxaa malee nyaata biraa takka godhuu hin beeku jedhe. Hayyee jeetuma jedhaa callisa. Gaaf tokko ammas gisee bilbiluuf maal godhu jirtaa jeen, nyaata godhu jiraa, maal godhu jirti, ruuza mee agarsiina, ruuza ajaa'iba kana jira. Hindi eeggadda nyaata godhuu hin beeku jennaan akka ati kushinaa keessa nan dhaabnee fi honoo kana saayiba kiyyaa godhe anaa ittiin jiru. Niin koofle jeen. Niin koofle. Akka ati kushinaa keessa nan dhaabnee fi jiru salaxaa godhu. Yaa jamaa, takkaa kushiinaa seenee hin beeku. Garuu kushiinaan jirtuyyuu an salaaxaa kiyyan nyaadha. Waan salaaxaa waan akka waan kushiinaa seenuu kana immoo kunoo kaa amma isi fillafiititti itti. Dhugaa. Dhugaa seente booda ergasii hin beektaa maali jedhanii kushiinaa irraa. Waan beeku salaxaa namni salaxaa shunkurtii akkamatti maanti dhoosaa ruuza ajaa'iba kana godhe hayi kana si Salaaxaa siif hojjedha ammallee barbaadde salaaxaa ajaa'ibaa isaa siif hojjedha jechuudha. Natti an bara akka ati kushinaa keessa በጣም itti girma itti dhugaa akka malee koofuu bareeda. Achiin dhaqa, achiin dhaqa bindu. Waa sitti maa miti? Salaaxaa yoo oromosi salaaxaa minte kushiinaan dhaabattu. Inshaallah. ቃሌ ነው። Waan isa irraa immoo yaa'u ati na barsiista rakkoon hin jiru garuu ammaaf hin beeku. Aan akka kushinaa seentee waa gootu siin ayyamu. አውቃለሁ ግን na barsiista. No, rakkoon hin jiru. Soma yaa'uma. Ay, garuu akka ati kushiinaa jaalattu akka shurraa kushiinaatti gootu si beeka. ግን ergaa malee eeguun ergasii maal jedhe jaalfatiidhoon kalee Maal jee? Intala wayii jira. Aza jaasaaf jaartidha. Gannaa namichaan galgala waliin bulanii ganama ka'ee nyaata anas hojjeta taa'ee jiru. Aza ergasii ganama seenee hojjetee fi nyaanni inni hojjeteef sun baay'ee bareeda dha sana jira. Waliin nyaatanii nyaata ajaa'iba godhuu beektaa maa jetteen kaza ammallee rafanii borumtaa jaartiin ammallee hin kaane lafaa. Aya. Maan kaane nyaanni hin qophoofne jennaan nyaanni kan kee kakaleessaa sun hedduu das nama jedhaa jettee. Sanii faaxilee salaxaa malee uumaan beekuu jette. Innaa jechuun ergasii booda yoo nyaata ajaa'iba hojjedhee jedhe akka akkasa nan goone filaadhe. Sanii salaxaa malee uumaan beeku jee. Ammallee salaaxaa malee wanta kan beeku. Naa beekullee hin barbaadu. Uumaan yaajin. ችግር የለም። ወዲሁ ነበር። Rakkoon hin jiru. Nyaata waan nyaatamu yaadin manatsirii guddaa uffadhee jira. Gurgurtii. ሽንኩርት jiru manatsirii godhadhee. Yaa Rabbii. Yaadin ati maa yaadin sin qaanfachiisu. Manatsirii godhadhee shunkurtii jiru manatsirii godhadhee maali jedhe. Nama maraatti godhuuf deemu bakka. Shunkurtii osoo hin taane. Maa yaadin sin qaanyessu waan nyaataa maal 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 maal. Sansalata guddaa kan uffadhee jechuudha. How are you jechaa shunkurtii kana I'm fine, I'm good jechaa. Deebisi ababaa ergiif ibiddoo mucaa ibiddoo jedheen tokko fuula back godhi. Allaqachi. Hedduu galatoom ibsaayee. Jira keessan teessi. Warri koomantii okay nin jaan rakkoo qabu. Ibsaayee sin jaalladha. Yaa? Ati. Irra deebii. Sin jaalladha. Anillee si jaalladha oreetti. Abaan gurgur. Guys, nagaan tura bakka isin jaalladha shi. Yaadaan qabu. Warri koomantii maal ta'e dhaabbatee mana kiyyarra. Kanaaf Koomantii dhugaa takka hin jiran. Jirtanii? Jirra baga jiraattan isin dhabe dhugaa rabbii. Bakka hin beektani ijji kootilleen waa arguu dhiisee jira. I don't know. Dhabe. Argee hin beeku. Ibsishaa. Ayyee. Jaalalaa si qabe. Maal qabaree yoo qabna qabes. Abshiir fiqiridha. Chiggir. Yoo kolfitee akka taphattu keessi koo baay'ee na gammachiisa. Thank you so much. Yoo baay'ee takkas jaalladha ishee. Hedduu anillee. Innaa hin turtaa? No, ani hin baay'ammantuu. Bakka bayan xiqqoo faamiliin haasawa. Okay, tole akkuma. Ay baay. Sitti haa tolu nagaan bulaa. Ayyee, itti nagaatti. Ciao.